oromummaa dhiiga tokko walitti qabdanii akkasit jaalala kabajaan waliin akka jiraattan fuula duratti illee akkasiin abdii qaba waan hunda waan dabarsiisan irraanfattee illee of biratti deebiftee akka obboleettii isiit akka ilma isiit siif taatu abdiin qaba. Atillee ammoo waan darbeerraa nama barumsa guddaa fudhatee hojii keetirratti pirootii godhu abdii sirraa qaba. Maaliif waan hunda argiteerta eenyu akka si jaalatu eenyu akka si jibbu waan taatillee hunda irraa baratta jedhee abdiin qaba. Maaliif namni gaafa tokko kawaasii godhu osoo hin taane harka siif dhawutu guyyaa ati rakkattee harka si dhawutu irra guddaadha argite jedhee yaadaan. Kanaafiyyuu nama waan darbeerraa baratee bakka guddaa ga'u jedhee sirraa abdii qaba. Atis haga miidiyaa irratti siinaa softu caalatti keessan gadi buutee waliin dubbattee. Nana sindura bari munayya sindura gaafa isiin dhiyoo tana jechuun bilbilee fi yoo xiqqaate sa'aatii meeqa gorsaa wali mee gaafadhu kunu. Akkas maaliif dhugaa siin jedha namni hundi ka arrasi waliin kolfee taphatu kun jireenya kan kee ka fuuldura maal akka taatu nama si yaadu miti kun hundi ka harka siitum hundi kanaa yaadu jettee akkan fudhanne waan jireenya keetii ofii keetii teettee itti yaaddee sammuu tee mari'achiiftee tasgabbooftee jireenya kan kee ka dheengaddaa sanitti akka deebituun abdii sirraa qaba. Gorsa siifaa ta'uu wanni dheengadda dabarsitee maaliif namni ammaayyuu ati wanna calleessa godhattuuf malee koomentii namaatu nama miidha dhugaa siin jedha. Ati garuu hayyuu ta'aa jirta. Miseejii namaa kana koomentii namni barreessuyyuu negatiivii kata keessaa dhiiftee koomentii gaarii dubbisuun keetu hayyuu ta'uu kan kee agarsiisa. Miirri akkasiin cabne namni kufuun ni jira ni ka'a namni ammoo nama kufe osoo hin ta'in nama kufee achi tafee namni badaan bakka sanirraa akka barattee dandamattee nama jabaa taatuu siin jedha. Waan hafe ammoo inshaallah doktorallee keessan dubbisa sillee keessan si dubbisa jabaattee hojii kan kee deebitee akka hojjettu siin jedha. Hojii kan kee ka dur kaayyoo jalqaba biyyaa baateef san yaadattee kaayyoo sanirra cimtee bakka durii sanitti deebitee jabaattee akka argamtu sirraa fedha. Maaliif hawaasni bal'aan si daawwata namni si jaalatullee hedduudha. Namni parsantiin guddaan namni hojiirratti akkati tikirootii gootu barbaaduudha. Saniifuu yeroo kan kee humna tantee yeroo qabdu kana itti fayyadamtu miidiyaa kana dalagaan itti fayyadamuu qabda. Dalagaaf bakka kennuu qabda. Yeroo keetillee dalagarra dabarsuu qabda. Miidiyaan kuni namni tokko ka itti fayyadamu tokko ammoo miidiyaatti itti fayyadamu. Nama miidiyaan itti fayyadamu osoo hin taane nama miidiyaa fayyadamu taatee argamuu qabda. Umrii shabaabummaa kanatti rabbii sadarkaa kana sii kennee si ol fuudhee miidiyaa kanarra si mul'ise isaaf galata galchitee hojii keetirratti tikirootii akka gootu siin jechuu barbaada. Isin jaaladha obbolee hedduu isin jaaladha hedduu siin kabaja. Kalimaa takka afaan kee ittiin dubbatuun iyyuu waan guddaadha nama sammuu qabu nama waa beekutti nama hayyuutti jechuudha. Galatoomii ulfaadhu rabbiin umrii kee keessa barakaa sii haa kaa'u. Hanga tokko hin beekamu laani nama isiin nama hin beekti sirriitti jechuudha. Nama isii miidhuu miti waa isii miidhee waa wanna jedhee miti sii galee xiqqishuu isii hin qabdu sani malee wallahi rabbiillee ni beeka isheellee ni beekti. Mukaa isii miidhee ukaa rakkoon tokko isii mudatee miti garuu haa ta'u inni hunduudha. Sammuu keetiin ajajamu sammuu kee malee sammuun namni si gorsu maal kana san jedhu warra borganama bakka itti kuftetti sirra ejjatee si bira taruudha malee warra bakka itti kuftee si kaasuu miti. Jecha namaatiin tasumaan deemin of ta'ii jiraadhu sammuu tan ta'e taa'ii mari'adhu waan si dhibe taa'ii itti yaaditi tasgabbaa'ii mari'adhu gaafa aartes namaan mari'atiin ofumaa keetii aneessa maal ta'ee maal balleessee maal dogongoree namni hoo yoo namni si balleessee jiru namni sun maaliif na balleessee nama san karaa kamiin karaa nagaatiin karaa kamiin nama saniitti nagaa nama saniif of jedhu buusaa si galee nama hayyuu soqattee yoo rakkatte yoo wanna si dhibe jiraatte wanni siin galii yoo jiraatte akkasitti gaafattee namarraa nama hayyuurraa baruu qabdaa siin jedha. Dr. Mariam tokkoffaa galatoomi nama miidha tokko bari akkuma
sahaabaa durii akkuma ergamaa rabbii akkuma gartee nama diinii tokkotti namni tokko yoo nama miidhayyuu galata isaa deebi'an jechuudha. Garuu kan nama kennaa hammeenya namaa deebi'uuf tattaaffii godha. Warri as jala deemtanii amma isii arrabsitan silaa mari'amta miidhamteeyyuu kun akkatti garaa bal'attee dhiiftee irra kuttee isinis irra kutaachuu barbaada bilaasha afaan hin badinaati. Dhugaa hundi namaa osoo akka kana ta'e hedduu namatti tola. Ammallee obboleettii teeti Arafaat akkuma durii gorsaa turettetti jajjabeessi inshaallah akka isin jabduu taate gadi baatu godhaa jette. Ani gaafa isiin rakkoon mushaakilaan sun uumamee siifi isin gargar adda deemtan sani siif osoo hin taane sii miidhamte yookaan isii dogoggorteef osoo hin taane isimaaf samu jattiin suni Mariyaam akkasitti yaadduuf biraa deemte ka jedhu garaana nyaatte. Achi as illee hin dhiifne osoo taatee silaa isiin si deebitee waan barumsa ati qabdu kana sirraa fudhatte wallaahi hedduu takka gaarii jedhee yaada. Maaliifi beeki dalagaan dalagama garuu osoo namni nama miidhin badhetti si waanyee falfalaa fi maal namatti dalagu nama haga tokko waa namaan jedhe yookaan namatti balleesse ufitti qabuun ufitti ammatuun wallaahi hedduu takka gaariidha. Warra as jala deemee waa jijjiiru sirra haa bara. Kabajuu kan kabajni gad deebisuu jedhan san osoo hin taane kan nama hundaa kabajee wajji jiraate hedduu takka galatoomaa. Waan nama baay'ee namatti tolu carraa yoo jiraate warra asii kanaa kenna akkanumatti waa jechuu barbaada. Osoma nuti as teenyu osoo atillee jirtu akkuma carraa dhufte nama mudee taraatti galchanii garuu uummanni tokko Kaydimaaf galchanii iyyuu godhe. yaani namni tokko tokko karaa biraatitti hubataa jira. Isiillee jireenya ofii jiraataa jirti. Anillee jireenya kiyya jiraachaa jira waan ta'eef suni dhimmi deebi'uuf hafuu jechuudha. Sani maaliif abbaan laallatadhe? Waayo. Sun rakkoon qabu jechuun alaa kullee haalitti kaa. Mammaa kan jedhee jiru. Gaarima akka akkanumatti wal biratti argamuun kunuu bar waan guddaadha. Meeqa kamtu yoo nama wal biratti nama arguuf silaa beeki kuni waan itti gammadani malee waan itti gaddanillee miti. Ka aaree gubatee yoo naasi ka fooloo sirraa deeffatee tare yookiin ka isii biroo godhe yookiin ka biroo godhe hin dhabamu jechuudha. Maaliif jennaani shayxaanni barnaa shayxaana zaahiraa qofaa miti. Shayxaanni namallee ni jira jechuudha. Ka yaa'anii namni tokko jaalalaan wajji jiraatuun isan gammachiifne. Ka wal loluun bichaan isa gammachiisu. Kutaa wal jala deemanii kutaa wal qabuun qofti isa gammachiisu jira bar. Sigalee. Ka yoo isa miidhaa sanii namaa deebisuun qofti beekumsa itti fakkaatu jira. Ka tola namaan deefne jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa tokko ergamaan rabbii namni wahii itti dhufee bakkuma ergamaan rabbii ciisaa jirutti lola keessatti jechuudha bakka lolarraa garanitti. Osoma karaa deemanii gaaddisa wayii jala goree namuu ciciisee achumaa gosa isaa irraa namni dhume jechuudha. Dhufee ergamaa rabbiitti seeyifii ergamaa rabbii achumaa gadi loqqifate mayyamna okamiin ni jedheen. Eenyutu amma sirraan dhoowwa jennaan rabbii jedheen ergamaan rabbii. Inni akkas jennaani seeyifiin namtichi harkaa qabu kun hollateetuma seeyifiin harkaa bu'e. Amma ergamaan rabbii fudhateetuma amma eenyutu sirraan dhoowwa jennaan. Ati amma nama gaarii tahi jedheen akkasitti ergamaa rabbii kadhatee ergamaan rabbii achumaan nama isa ajjeesuuf dhufe iyyuu garte nama lubbuu isaa irraa darbuuf dhufe nagayaan gadi dhiisee booda sababa nama sanii gandi guutuun amane jira. Nama hammeenya namatti yaadu dhufee fi lubbuu namaa dabarsuu dhufeeyyuu gaarii yoo yaadaniif namni sun deebi'ee gaarii guddoon namaa deebi'e jechuu barbaadetti waan akkasii geeffadhe. Akkas inshaallah.